Akkam jirtu daawwattoota keenya akkasumas dhaggeeffattoota keenya kan daawwachaa jirtan kan dhaggeeffachaa jirtan televiizyinii Faanaati qophii addaa jechuudhaan qophii addaa keenyarraa kana keessatti immoo dhimma hidha haaromsa guddicha Itoophiyaa waliin wal qabatee hojiilee kana dura hojjetamaa turanii fi amma booda gara fuulduraatti immoo hojiilee hojjetaman irratti sadarkaa ministeera deettaatti gorsaa ministeera bishaanii fi enerjii akkasumas miseensa garee mari'attoota dhimma hidha haaromsa guddichaa obbo Mootummaa Maqaasaa waliin turtii taasifnam obbo Mootummaa Maqaasaa wajjin mari'achuuf keessumattuu dhimma hidha haaromsaa irratti mari'achuuf istuudiyoo keenyatti waan nu argamtaniif ulfaadhaa galatooma baga nagaan dhuftan. Ulfaadhaa isinis galatooma. Gaaffiin kun ni jalqaba miira gammachuutiin haa kaanu. Hidhni haaromsaa humna elektiriikaa maddisiisuu eegale dheengadda bakka muummichi ministeeraa Dr. Abiy Ahmed bakka argamanitti. Miira isin dhagahame achirraa kaanu laata? Dhugaadha akka walii galaatti egaa hidhi haaromsa guddichaa kuni piroojeektiin kun piroojeektii yeroo dheeraa turedha. Yeroo dheeraa turuu fi piroojeektii ta'uu qofa otoo hin ta'in piroojeektii addaati. Biyya kanaaf uummata biyya kanaaf jechuudha. Kanaaf xumura piroojeektii kana nam tokko yookaan seektara tokko qofa otoo hin ta'in kan eegaa ture uummata biyya kanaa hunda jechuudha. Achi keessaa anis tokko. Kanaaf piroojeektiin kun sadarkaa kanarra gahee ijaarsi isaa sadarkaa kanarra gahee humna enerjii maddisiisuu danda'uu isaa irratti gammachuu guddaatu nutti dhagahama. Qaamni kana keessatti hirmaate hundi uummata biyya kanaa hundatu keessatti hirmaate jechuun hin danda'ama. Ogeessonni adda addaa sadarkaa adda addaa irratti karaa dippiloomaasii karaa ijaarsaa warra hirmaate hundi baga gammadanii baga gammanne jechuun barbaada. Haa ta'u erga miira gammachuu kaasnee gaaffiin inni kaani isinis jalqaba kaastanii turtanii rakkoowwan hedduu keessa darbee kanas ga'e hidhni kun kanaaf mee haalli ijaarsaa kan kana dura ture maal fakkaata ture? Egaa haalli ijaarsi hidha haaromsa guddichaa kun bu'aa bahii hedduu keessa darbeeti as kan ga'e erga ijaarsi isaa eegalame irraa kaasee rakkoo adda addaatu qunnamaa ture. Rakkoo kana akka walii galaatti iddoo lamatti qoodanii ilaaluun ni danda'ama. Inni dura rakkoo ijaarsa irratti mul'atedha. Inni lammaffaa immoo rakkoo dhiibbaa biyya alaa biyyoota ollaa dabalatee akkuma beekamu laga kana qabuun qabdan kan jedhu wajjin wal qabatee rakkoowwan gurguddaa lamaan kanatu mul'achaa ture. Kana keessaa rakkoo ijaarsa irratti kan mul'ate yeroo eegalamu piroojeektiin kun yookaan piroojeektiin hidha haaromsa guddicha Itoophiyaa kun akkuma beekamu bara 2003 kan eegalamedha. Achirraa kaasee waggaa 5 keessatti akka xumuramudha kan yaadamee ture jechuudha. Piroojeektii guddaadha. Kanaaf achi keessatti ijaarsi isaa akkuma gaariitti eegalame deemaa arga ture walakkaa arga ga'ee booda rakkoo hamaatu qunname. Kana keessaa inni tokko karaa ijaarsi civil work kan jedhamu kun akkuma gaariidha kan deemaa ture. Rakkoo ijaarsa elektiroomekaanikaalii kan jedhamu kanarratti rakkoo hamaatu qunname jechuudha. Piroojeektiin kun akka salphaatti kan ilaalamu miti akka salphaattis kan hojjetamu hin turre. Garuu gama meetekiin meetek kan jedhamu sanaan akka seenamu akka hojjetamu ta'e akka itti seenamu ta'e sun humnaa olitti ta'e meetek kan jedhamu kanarratti. Kanaaf hojichi rakkoo hamaa keessa gale jecha danqaa keessa gale sana booda akkuma ta'etti qaama ogeessa adda addaa addunyaarraa eessarraa fiduudhaan yaaliin godhame jira garuu akka barbaadametti deemuu hin dandeenye. Sana gidduutti hojiin civil work jedhamu kun hojiin civilii kun akka gaarii deemaa ture hojiin elektiroomekaanikaalii kan wajjin deemaa ture qabu kun deemuu hin dandeenye so kana gidduutti danqaa keessa galee ture jechaadha piroojeektiin kun so gama kanaan gama ijaarsaatiin rakkoo hamaatu qunnamee ture haga jijjiirama jala geenyutti rakkoo hamaatu qunnamaa ture gama dippiloomaasii gama biyyoota ollaa Sudaanii fi garasiin immoo Ijiptiin dabalatee immoo achi keessatti negotiationiin yookaan dhimma kanarratti hojiin hojjetamaa ture salphaa miti. Qabsoo guddaatu ture jechuudha. Ogeessi biyya kana hundi irratti hirmaatee aangoo qabu hundis irratti hirmaatee haga hoggansa biyyaatti yaalii guddaatu godhamaa ture. Isas aga ta'e mo'achuudhaan gara kanarra gahamee jira. Ammas kan itti fufuudha jechuudha. Kanaaf gama sanaan rakkoo bu'aa bahiin inni keessa darbe baay'ee cimaa ture. Baay'ee cimaa ture. Dhumarratti gara naannoo jijjiirama biyya kanaatti dhiyaachuun nageessan gara dhaabachuutti iddoo deemutu gahee ture jechuudha. Piroojeektiin kun rakkoo hamaa keessa gale. Kanaaf bu'aa bahiin piroojeektiin kun keessa darbee ammarra gahe kun baay'ee cimaa fi hammaataa akka ture kaasuun barbaada. Dheengaddas gaafa
humni elektirikaa maddu hojii gaggeessanii hidha haaromsichaa waa kaasanii turan. Dr. Abiy Ahmed akkuma hooggansaatti seenan jeebilaa keessa hidhicha daawwachuudhaan kallattiiwwan adda addaa kaa'uudhaan keessumattuu kontiraaktaroonni akka jijjiiraman taasisuun hidhicha sadarkaa kanarra akka ga'u taasisuu isaaniitis kaasaniiru. Bu'aan isaan erga daawwatanii booda wanti kaasnu jira akkamitti ibsan? Egaa akkuma dura jedhe piroojeektiin kun rakkoo keessa galee ture. Keessaayyuu gama elektiroomekaanikaalii dhiyeessuu fi galchuu irratti rakkoo hamaatu qunnamee ture. Sana keessa bahuudhaafis akkaataan itti bahuus rakkoo hamaatu ture. Akkuma wanni ta'e akkuma ce'umsi jijjiiramni kun dhufeen dura kan laalame akka mootummaattis kan xiyyeeffannaan itti kenname rakkoon piroojeektii kanarra jiru maalinni akkamitti hiikamuu danda'a, eenyutu hiikuu danda'a kan jedhamu gadi qabamee qoratamee jechuudha. Akkuma ka'aa ture sana suni qoratameet rakkoon isaa sodaachisaa ture. Rakkoon innaa sana bahee adda bahee hiikuudhaaf hin danda'amaa kan jedhutu ture. Garuu piroojeektiin kun carraa guddaa qaban jedhani. Jijjiiramni kun dhufuunsaa carraa guddaadha. Malee rakkoo hamaa keessa ture. Kana booda rakkoowwan achi keessa jiran gama hundaan kan jiran tokko lama jedhamee qoratamee dhiyaatee rakkoon sun immoo akkamitti akka hiikamuu danda'an, eenyuun akka hiikamuu danda'an malli itti godhameeti hojiin kun akka hojjetamu ta'e. Sila ani akka yaada tokko akka dhuunfaa kootti yaadu otoo jijjiiramni kun dhufuu baatee piroojeektiin sun rakkoo hamaa keessa ture. Itti fufuunsaas rakkoodha. Dhaabuudhaafis immoo qabeenyi guddaan irratti bahee jira. Rakkoo hamaa keessa galee kan ture jechuudha. Kanaaf bu'aa jijjiiramaa keessaa tokkoo fi inni guddaan biyya kana keessatti piroojeektii kana karaatti deebisuudha. Kanaaf piroojeektiin kun immoo piroojeektii uummataati. Piroojeektii iddoo tokkotti waa'ee bishaanii yookaan waa'ee qonnaa yookaan waa'ee daandiitii miti. Piroojeektii biyyaati. Biyya uummata kanaati. Kanaaf sana karaatti deebisuun immoo mootummaadhaaf yookaan qaama jijjiiramaatiif isa murteessaadha ture. Sana fudhatanii akkasitti ilaalanii karaatti deebisuun hojii guddaadha. Bu'aan achirraa argame iddoo amma geenyu kana nu geessisuu danda'eera. Silaa iddoo kana gahuun rakkoo ture kan jedhudha kan mul'achuu danda'u ifattis kan mul'atu jechuudha. Hidhi haaromsa guddichaa kun uummata biyya kana tokkoomsuu keessatti gahee guddaa taphataa jedhamaa jira. Dhuguma akkamitti laata? Dhugaadha. Kana duuba deebinee soo ilaallu yeroo piroojeektiin kun eegalame bara 2003tti dhagaan bu'uuraa innaa ta'e sochiin biyya kana keessatti calqabame sochii guddaadha ture. Sochiin sun sochii tokkummaa uumuuti. Iddoo hundaa caafii hundarra karaa arfanuu kan jiru kallattii arfanuu kan jiru uummanni biyya kana kan deeggarsa kenneef piroojeektiin tokkichaaf inni guddaan isa kana. Kanaaf maaliifi kuni piroojeektii politikaa siyaasaa tokko irratti yookaan paartii tokko irratti kan hundaa'e miti. Kan biyyaati, kan uummataati. Kan biyya kana jijjiiruu danda'u jechaadha. Immoo kana qofa otoo hin ta'in seenaa qabdi hojiin kun. Bara hedduu eegalamee ture akkuma beekamu baroota akka lakkoofsa faranjiitti baroota 1960 keessa 50 keessa qorannoon gaggeeffamee waan hundi xumuramee hojiitti seensisuudhaaf horii maallaqni dhabamee kan dhaabbachaa turedha. Itti barbaadamaa kan turedha. Immoo biyya alaatii liqiitti argachuun hin danda'amu. Deeggarsa argachuun hin danda'amu. Kanaaf kan hojjechuu danda'u jechuun mataan isaa bu'aa isaa irra darbee biyya kana sadarkaa ishiin irra gahuu dandeessu ol kaasuu irratti iddoo guddaadha qaba. Kuni innaa eegalamus hojii kan hojjechuudhaaf kan maallaqa buusus, kan ijaarus, kan maal godhus nama biyya kanaati jedhameeti itti seename. Deeggarsi saantimni tokko iddoo biraatii argama jedhamee kan yaadame miti. Iddoo hoo barbaadames hin argamu. Dhiibbaan adda addaa waan jiruuf jechuudha. Kanaaf kanarratti tokkummaan uumamee itti eegalame ammas tokkummaa guddaa kan qabu uummanni biyya kana ijaarsa hidha haaromsa guddicha kana irratti kan jedhuun qaba. Tokkummaa uumuu irratti maaliif xiiqiitu jira waan kana ijaaruu irratti akka biyya kanaatti akka Itoophiyaatti xiiqii guddaatu jira. Xiiqii sana innaa keessa seenee milkaa'u tokkummaa akka fidu beekamaadha. Kanarratti gama hundaanuu gumaacha uummanni kun godhes baay'ee guddaadha. Tokkummaa fiduu irrattis iddoo guddaa qaba kan jedhuun qaba. Keessumattuu piroojeektiin kun piroojeektii guddaadha. Piroojeektii fakkeenya ta'u. Kanaaf hojiilee piroojeektii yeroo ammaa hojiilee piroojeektii kanneen biroo yeroo ammaa akka biyyaatti hojjetamaa jiranii fi gara fuulduraatiif immoo hojjetamaniif fakkeenyummaa isaan kun akkamitti ibsama?
Kun egaa akka waliigalaatti piroojektonni biyya kanaa raawwii irratti rakkoo guddaa qabu. Hin eegalamuu kan yeroo jedhamee fi baajata qabameen yookaan mallaqa qabameen xumursiisuu irratti rakkoo hamaadha kan jiru. Piroojektota xiqqoo irraa kaasee akka gurguddaatti jechuudha. Kanarraa kan barachuun danda'amu keessaayyuu jijjiirramaas kan irratti baramuu danda'amu piroojeektii xumursiisuudhaaf hordoffiin barbaachisaa akka ta'e. Hordoffiin qaama olaanaa irraa kaasee hoogganaa biyyattii irraa kaasee piroojeektii kanarratti godhamaa ture waan iddoo guddaa qaba. Kanatu xumursiise piroojeektii kan asirraan kan ga'e jechuudha. Akkuma dura jedhe silaa waggaa 5 miti kan dura qabame waggaa 10 miti waggaa 20 isaa olittuu xumuruun rakkoodha ture. So kanaaf hojicha laalanii hubatanii rakkoo isaa adda baasanii rakkoo sanaaf fala kennaa deemuun murteessaadha piroojeektii raawwachuudhaaf. Kun piroojektota biroo irrattis muuxannoo guddaa ta'uu danda'a. Amma iddoo adda addaatti kan lallamaa jiru jira. Piroojektota amma Finfinnee keessatti hojjetaman kana paarkiiwwan adda addaa kana laaluu hin dandeenya. Itti dhimnannaan hordoffii qabaannaan rakkoo jiruuf immoo yeroodhaan furmaata kenninaan piroojeektii xumursiisuun akka danda'amu kanarraa baramuun hin danda'ama jechuudha. So akka waliigalaatti muuxannoon piroojeektii kanarraa argamuu danda'u dhimmama qaama olirraa kaasee haga dakaatti jiru jiraachuusaa. Rakkoowwan iddoo adda addaatti nu qunnaman kana immoo keessa seenanii fala kennu yeroodhaan jechuudha. Turanii otoo hin ta'in piroojeektii irratti rakkoon hin qunnamu jechaadha miti. Gama adda addaatiin rakkoo qunnamuu hin danda'a. Garuu rakkoo qunnamuu sana yeroodhaan bira gahanii fala kennuutu murteessaadha. Kun uummata keenyas fayyadamaa godha yeroodhaan xumurama. Baasiis immoo otoo nutti hin dabalamin xumuruu hin danda'a. Amma piroojektonni tokko tokko bajata duraanitti calqabameen dachaa ta'eeti kan xumuramu. Isaa ol kan deemu jira. Kuni rakkina hordoffii fi akkaataa nuti piroojeektii sanatti raawwannu akkaataa nuti rakkoo nu qunnametti hiiknu sanarraa hanqina jirudha. Kanarraa barannee isa kaan irratti hojjechuun hin danda'ama. Hojii guddaas biyya kana keessatti hojjechuun hin danda'ama. Kan biraa kanarraa piroojeektiin kun xumuramuunsaa sana kanarra ga'uunsaa kaanis waan amma iddoo adda addaatti amma fakkeenyaaf humna ibsaa dhabuudhaan piroojektonni dhaabbatan jiru. Warshaawwan dhaabbatan jiru. Kana itti argachuu jechaan humna kana argachuu jechaan karaa sanas hojiiwwan qixaan akka hojjetaman gochuu hin danda'a jechuudha. Gama hundaan bu'aa guddaa biyya kanaaf fiduu kan danda'udha piroojeektiin kun jechuu hin danda'ama. Haa ta'u isinis amma akkuma jalqabaa daawwattootaaf dhaggeeffattoota keenya barsiise yookiin isin barsiise garee mari'attoota dhimma hidha haaromsa guddichaati. Gareen kun immoo keessumattuu dhimma dippiloomaasii irratti hojjeta. Maal hojjeta? Maal hojjechaa jiru? Maal hojjechaa jirtu? Egaa kana laaluun bal'aadha dhimmi gama kanaan hojjetame. Akkuma bara 2003 hojiin kun eegalameen biyyoonni lamaan kun Sudaanii fi Ijipt komii qabnaa yookaan gahee qabnaa yookaan immoo mormii qabnaa kan jedhu gaaffii dhiyeessanii biyyi sun gaaffii sanas fudhattee lakkii isin hin galchuun jedhamne innaa sanas. Ofitti fudhattee biyyi kun hin laallaa waliin ilaallaa sadan keenyayyuu waliin taanee ilaallaa kan jedhu irratti bu'uurri ka'umsa waliigaltee fiduudhaaf kan yaalamee jechuudha. Gama kanaan sadarkaa adda addaati kan deemame. Waggootii darban keessatti mariin iddoo adda addaatti gaggeeffamaa ture. Garuu Itoophiyaan qabattee kan deemaa jiru waliigaltee rakkoo kana hin hinnaa. Waan isin miidhu hin jiru, waan biyya keessa miidhu hin jiru, waan uummata keessa miidhu hin jiru, hinumaa isin fayyada kan jedhamu qabateeti kan itti deemaa ture gareen kun. Gama kanaan jara wajjin waliigaltee uumuudhaaf yeroo adda addaa yaalamee jira. Hin taane waggootii 10 waggaa meeqa fudhatee jira. Ammas itti fufee jira dhaabbanni. Akka keenyatti itti fufee hiika kennuu qabnaadha. Rakkoo kana immoo rakkoon illee jiraate. Yoo bishaan kun illee miidhama isaan irraan gaahoo ta'e Sudaanis haa ta'u Ijiptis haa ta'u yoo karaan taaneen isaan miidhasoo ta'e rakkoo kana kan hiikuu danda'u kan fala kennuu danda'u Ameerikaa miti UN miti marii nu gidduu nu sadan gidduutti gaggeeffamudha kan jedhudha akka ejjennootti qabannee kan deemaa jiru jechuudha akka Itoophiyaatti. Gama kanaan isaan akkuma beekamu asiif achi utaaluun hin jira achi ce'uun hin jira achitti iyyachuun hin jira waan adda addaatu mul'ataa ture waggootii darban. Isa duraa first feeling kan duraa sun ennaa guutamu kan ta'aa ture hin beekamu. Kan lammaffaas ennaa guutamu kan ta'aa ture hin beekamu. Asiif achi jechuun anuma jirudha. Haa ta'uuti garuu nuti immoo dhugaa qabannee
dhugaa qabnuu fi qabeenyi kun kan keenya kan biyya kanaati biyyi kun rakkoo keessa jirti itti fayyadamuu qabdi humni amma fakkeenyaaf humni ibsaa dhiyeessiin humna ibsaadhaa dhibbantaa 47-45 irra kan jiru hin qabnu jechuudha. Iddoo biraa fudhattee Ijiptoo fudhatte dhibbantaa 100 yookaan dhibbantaa 98 akkasirra jiru. So kanaaf dhugaa qabna haqa qabna qabeenyi kun kan keenya qabeenya kanatti fayyadamnee uummanni keenya fayyadamuu qaba kan jedhu kanarra dhaabbanneeti kan falminu jechuudha. Haa ta'uti garuu ce'umsa siifachitti ture baay'ee hamaadha baay'ee rakkoo guddaadha kan qabaa ture. Haa ta'u faayidaa biyya kanaa dabarsanii kennuun hin danda'amu. Faayidaa ormaan barbaadnu faayidaa Gibsi faayidaa Sudaan hin fudhanna kan jedhan jiru kan keenyatti fayyadamnu uummanni keenyaa fayyadamu isinis immoo fayyadamaa kan jedhu inuma isin fayyadaa lolaarraa isin baasaa bishaan ganna isin fudhatu kana isin baasaa kanaaf gama kanaan nu gargaaraa kan jedhuuni kan deemamaa ture gama kanaan amma ta'e waliigalama amma ta'e fuulduratti deemama iddoo tokkotti immoo dhaabbata yookaan waliigalteen kun irra deebamee halaallamu kan jedhuun duubatti deebamee rakkoo akkasiitti kan uumamee jiru ammas garuu itti fufa kan jedhudha kan qabnu. Kaleessas ibsa tokko baasaa turan warri Ijipti yookiin warri Misraa fi warri Sudaan keessumatti waliigaltee kaartuumitti waliigalameetiin ala raawwatame inni haaromsaa kun jedhu isarratti maal jettu? Suni waan hin taanedha waan dhugaa hin qabnedha jarri kuni kanaan dura innaa bishaan kun qabamuu calqabu iddoo adda addaatti iyyatanii turan sana dura Ameerikaatti iyyatanii Ameerikaatti deemamee maal jedhamee kan keessa turame namni hundi hin beeku kanatti fakkaata. Sana boodas UN Security Council kan jedhamuttis iyyannoon godhamee sana booda gara AU'tti akka deebamus kan ta'ame amma achi sadarkaa sanarra akka jiru hin beekamu. Amma Maarchi 2015 kan mallattaa'e DOP kan jedhamudha. Declaration of Principles kan jedhamudha. Kana hooggantoota biyyoota sadaniitu waliin mallatteesse achirratti ifatti lafa taa'ee jira. Qorannoon akka gaggeeffamu barbaadama. Qorannoon akka gaggeeffamu achirrattis walii galamee jira. Qorannoon kun otoo gaggeeffamuuti garuu ijaarsi sitti fufaa waan hundi sitti fufaa kan jedhu of keessaa qaba. Malee bishaan hidha kana hidha haaromsaa guddicha kana kan ijaarame namni akka laaluufi miti. Bishaan kan qabamee jiru achuma muuzeemii taa'ee akka taa'uufi miti itti fayyadamuuf. Bishaan kana qabamee jira itti fayyadamuun dirqama. Kun isaanis hin beeku kana. Haa ta'uti garuu olii gadi dhahuun kan jirudha. Achirratti nuti sana alas kan baan hin jiru DOP kan jedhamu kana Declaration of Principles kan jedhamu keessa hin bahamne. Haaluma sanaan kan deemamaa jiru. So kanaaf isaan ammas akkuma kanaan duraa sana iyyannoo calqabanii jiru akkuma jedhame gara keenyattis xalaa barreessanii jiru biyya kanaaf gara UN'ttis gara galchii godhanii iddoo adda addaatti gara AU chairpersonii amma jiru kanaattis erganii jiru sun kanuma jiru. Nuti immoo sana laallee lakkii seeraan alaa miti kan deemne seeruma waliigaltee keenyaatiin DOP kan diignes hin qabnu haaluma achirratti waliigalleen kan deemaa jirru kan jirudha kan qabannee jiru ammas ejjennoon biyya kanaa ejjennoon Itoophiyaa ammas kanuma. So hoo ta'es eessatti mee rakkoon kun kan jiru kan jedhu gadi ta'anii ilaaluudha. Isaan amma bishaan kun qabame silaa maaliif haa ta'uudha kan eeggamu. Bishaan isaanii gadhiisuudha baay'ee wanni gochuun amma bishaan tarbaayinii rukuteetti deemaaf bishaan hidhanii kaa'uudha moo kan isaan fayyadu silaa tarbaayinii rukutee humna maddisiisee akka deemu ta'uudha. Ogeessumni isaanii tokko tokko akkasitti barreessanii bishaan tunuu dhufaa yoo hojiirra oole kan jedhanii morman jiru achuma isaan keessaas. Haa ta'uti garuu gara jallinaatti deeman jallisanii ilaalaniituma gara hin taanetti deemuu amma kaleessa eebba sana booda waan adda addaa siifachi babarreessuun kun ni mul'ata. Sanaafis immoo akka biyyaatti ejjennoo qabannee deebii kennuun murteessaa ta'a jechuudha. Amma booda hojiin dippiloomaasii kan duraa caala akkamitti hojjetama keessumattuu amma ambaasaaddoroonni haaraas muudamaniiru gara hojiittis bobba'uuf deemu waan ta'eef isaan irraas dirqamatu eegama waan ta'eef isiniin alatti hojiilee dippiloomaasii kana booda hojjetamu akkamitti ibsama? Kuni akka biyyaatti cimnee deemuun barbaachisaadha. In fact nuti akka biyya kanaatti akkuma dura jedhe dhugaa qabna. Dhugaan isaanii guddaan qabeenyi kun bishaan Naayil jedhamu kun dhibbantaan 86 biyya kanarraa madda. Kanatti fayyadamuudhaaf mirga qabna mirga guutuu qabna. Kanarraa ka'uudha dippiloomaasii si hojjennu kaan wajjinis yoo dubbannu dhugaa keenya irratti hundoofne haqa qabnu irratti hundoofne dippiloomaasii irratti hojjechuun barbaachisaa ta'a. Gama kanaan gareen dhimma kanarratti hojjetu hin jira. Jara wajjin Sudaanis Gibsis dabalatee
dhimma kanarratti gareen hojjetu hin jira. Gareen kun amma dhimmi kun akkuma beekamu kan laalamaa jiru sadarkaa AU'tti. Nuti gara Ameerikaas akka deemu baay'ee hin barbaanne fedhii isaaniiti sunis. Gara UN Security Council akka deemus kan nuti barbaannee miti. Nuti kanaan duras kan jechaa turre akka Itoophiyaatti ammas kan jechaa jirru dhimmi kun fala argachuu kan qabu biyyoota sadan gidduutti Itoophiyaa, Suudaanii fi Ijipti walii gallee yoo hojjennedha malee achiif as ce'uun kun falan ta'uu kan jedhudha kan kaasaafii turre. Ammas kan jennu haa ta'u sadeen marii irraa darbee gara AU'n akka gidduu seenee waan laaluu qabu akka laalu sadarkaa AU'tti kan amma laalamaa jiru. Gamtaa Afrikaatti kan laalamaa jiru. Amma dura ta'an gamtaa Afrikaadhaa Senegaalii waggaa tokko ittaanu kanaaf amma sadarkaa sanarratti ilaalu. Amma gara sittis waa barreessaniiru gara Senegaalitti jechuudha. Kanaaf nuti ammas kan jennu kana cimsinee itti deemuun barbaachisaadha. Dippiloomaatonni biyya adda addaa jiran akkuma kanaan dura gochaa turan yaalii guddaadha kan godhamaa ture. Isaan amma gama hundaan akka dhalataa biyya Ijiptitti iddoo hundatti akka duulaatiin kan hojjetan. Gama keenyaanis namni iddoo qabatee jirus namni aangoo qabatee jirus gama isaatiin. Namni ogummaa isaatiin biyya adda addaa keessatti hojjechaa jirus ogummaa isaatiin. Namni kaanis iddoo jiru hundatti dhimma kana dhugaa isaa qabatee falmuutu irra jira. Falmuudha hundisaa iddoo hundatti dhugaa qabnu irratti hundaa'ee falmuudha. So gama kanaan ammas cimnee itti fufuun barbaachisaadha. Dippiloomaatota keenya cimsuun barbaachisaadha. Gama hundaan fira horachuudha immoo kana irratti kan barbaachisu. Fira immoo kan horannu akkanumatti deemnee fira naa ta'e jennee waan dubbanneef miti. Waan dhugaa qabnu kana ibsinee kana qabatamaan biyya keenya keessa jiru Itoophiyaan jirtu kana kan itti deemaa jirru kana jennee qaama itti beeksisuu qabnu hundatti sadarkaa jirru hundatti dhalataa tokkorraa ka'ee haga hoggansa gugurdaatti dhimma kana qabsiisuun barbaachisaadha. Kan hoo qabsiifne addunyaanis hubachaa deemaa amma iddoo hedduutti hunda jechuun danda'amu hubachaa kan jiran jiru. Keessaayyuu gama biyya Arabaa kana keessatti sirriitti qabsiisuun murteessaa ta'a. So kanaaf amma akka dhiibbaa dura calqabamee fi akka gama adda addaatiin dhiibbaa geessisuudhaaf yaalameen iddoo kana ga'uun hin danda'amu ture. Garuu ejjennoo hin sochoone waan qabnuuf dhugaa waan qabnuuf iddoo kanarra gahee jira. Amma meegaawatti 375 maddisiisuun danda'amee jira. Kaanis itti fufa. Kana gochuudhaaf garuu ijaarsa isaa akkuma qabannetti itti deemuudha. Gama biraatiin immoo gama dippiloomaasiitiin immoo namoonni dippiloomaatota ta'anis haa ta'u kaanis haa ta'u iddoo jirru hundatti dhimma kana qabsiifne biyyi kun dhugaa akka qabdu waan sobaatii miti kan addunyaatti dhiyaachaa jiru yookaan kan namatti dhiyaachaa jiru waan dhugaa qabannu kana qabanne qabeenya kana hankeenya ta'uusaas kaanis immoo qabeenya hankeenyaa ta'u malee kaanis ittiin fayyadamin kan jedhan jiru itti fayyadamaa jiru nu duras daamii meeqa ijaaranii itti fayyadamaa jiru jarri lachuu nuti garuu amma ishee kana waan calqabneef iyya gamaaf gamasitti iyyuun falan ta'u jaraafis nuti immoo kana beekne sirriitti xiiqiidhaan irratti hojjechuun murteessaa ta'a kan jedhuun qaba. As keessatti gaheen miidiyaas guddaadha. Gaheen miidiyaan alattis immoo rigiyyuun yookiin aktiivistoonni warri jennus guddaadha. Keessumaa duula kanarratti. Isaan irraa maaltu eegama? Akkamitti waliin hojjechaa jirtus kan jedhu kaasnume. Egaa achirratti waa bal'aa dubbachuun hin danda'ama. Jarri anis garee kan hoogganee innaan ministeera bishaanii gaggeessaa tures iddoo adda addaatti jara kana wajjin walitti dhufnee jirra. Tokko isaan keessaayyuu Ijipti miidiyaadhaan akkaataan isaan sochii godhan baay'ee guddaadha. Baay'ee guddaadha gama hundaan. Warri miidiyaa irratti hojjetan jiru isaa alammoo kan jiran jiru. Aktiivistoota haa ta'u maal haa ta'u. Dhimma abbaa irratti kan hin barreessin hin jiru. Hundinuu hin barreessa. Kan yuunivarsiitii keessa jiru hin barreessaa. Kan mana hojii adda addaa keessa jiru hin barreessaa. Gama argate hundaan hin barreessu. Isaan innaa tokko tokko bishaan nuti hin qabnes akka nuti qabnutti barreessu. Kan dharaa jechuudha waan soba ta'e. Itoophiyaan amma biyya Itoophiyaa kan fudhanne gogiinsi iddoo adda addaatiin nu rakkisaa jira. Gara bahaa fudhanne gogiinsa hamaatu jira. Bishaan hin jiru. Gara kaanis yoo fudhanne bishaan hin jiru iddoo baay'ee kan jiru gara lixaa fi gara giddu galeessa kanaati. Isaan garuu Itoophiyaan iddoo hundatti bishaan gahaa akka qabdu. Kanaafuu laga Abbaayee kana burcuqqoo tokko tuquun qabdu kan jedhu jedhaniiti gabaasu yookaan waan adda addaa addunyaadhaaf dhiyeessu. Gama miidiyaatiin jechuudha. Moo akkaataan isaan itti deemanis amma innaa waliigalteedhaaf wal gahamu miidiyaan isaanii tokko nafu.
wal guree dhufa. Wanni ajandaa adda addaa qabatanii tooppikii adda addaa irratti babarreessanii ergu. Kan yuunivarsiitii keessa jiru akkuma dura jedhe akkasi. So gama kanaan keenyi amma waan fooyya'aa dhufee jira. Miidiyaanis xiyyeeffannaa kennee irratti kan hojjechaa jiru jira. Gara dippiloomaatiitiinis akkuma dura jedhe wanti sochiin fooyya'aa jiru jira. Haa ta'uuti garuu kana caala cimuun barbaachisaadha. Afaan adda addaatiin itti seenuun barbaachisaa ta'a. Afaan adda addaatiin isaan amma nama tokkorraa kaasee Ijiptii yoo fudhan gaazexaanyaadha waa'ee abbaa irratti jechuun hin danda'amu. Nama tokkorraa kaasee jalaa kaasee jechuudha. Nuti immoo itti sirbuudhaan hoo ta'e malee nama keessa seenee namni beekee dhimma kana nama biraa qabsiisuu irratti rakkoo guddaatu jira. Kanaaf akkamitti furama inni kun? Kana gochuudhaaf miidiyaan cimuu qaba. Miidiyaan cimuu qaba. Gama hundaanuu afaan hundaanuu cimuu qaba. Afaan Arabaatiif fakkeenyaaf akkaataa namni nu dhagahuun dhiyaachuu qaba. Fakkeenyaaf amma biyyoota Arabaatiif afaan Ingiliffaan yookaan waan biraatiin ogeessite sin dhagahu. Afaan inni dhagahuun itti dhiyaachuu qabna. Kanaaf immoo aktiivitoonni adda addaa kan calqaban kan akka gaariitti irratti hojjechaa jiranis jiru. Isaan hin cimsu. Isaan sunis kan gochaa jiran kanu. So kanaaf namni yookaan qaamni biraa sabni biraa hanitti nu dhagahuu danda'uun dhaggeessisuudhaaf yaalu. Malee lookaalii asumatti wanta nuti dubbannu hundi hojjenne irra jechuun hin danda'amu. Inni waa tokko biyyaaf nama biyyaatiif waan gaarii. Garuu isaa ala deemuutu nurra jiraadha. Bahuutu nurra jira. Addunyaatti bahuutu nurra jira. Waa'ee dhimma kana irratti beeksisuutu nurra jira. Karaa arganne hundaan irratti hojjechuu barbaachisaadha. Amma rakkoon tokko kan nu badhu innaa tokko eeka. Hinoo baay'ee yookaan innaa waa tokko ta'u amma fakkeenyaaf innaa eebba akkasii jiraatu yookaan waa tokko innaa jiraatu baay'ee eeka. Immoo achumaan immoo hin qabbana hin bada. Akkas ta'uu otoo hin ta'in itti fufiinsaan irratti hojjetamuu qaba. Qaamni kan hojjetus beekamee irratti hojjechuun barbaachisaadha. Miidiyaan kana irratti ijaarame sirriitti hojjechuun murteessaa ta'a. Kana ta'uu baannaan namni kanuma dhaga'u amana. Kanuma itti himte amana. Ay lakkii kun kanaa miti jedhee ho'an biraa dhaquufi baate suma sana fudhatee ay jarri kun dhugaa qabu jedha jaruma warra haqa irratti nun doofne sana qabatee jechuudha. Kana gochuu irratti miidiyaan iddoo guddaa qaba. Miidiyaa cimsanii deemuunis murteessaa ta'a yaada jedhuun qaba. Egaa hirni kun sadarkaa kanarra akka ga'uuf deeggarsi lammiilee tokkoon hiyyeessaan guddaatti jechuudha. Guddaadha. Kanaaf deeggarsa kana akkamitti ilaaltan akkamitti hubattan? Egaa kana akkuma dura kaase piroojeektiin kun piroojeektii uummataati. Piroojeektii uummata Itoophiyaati. Piroojeektii seektara tokkoo miti yookaan qaama tokkoo miti kan biyya kanaati. Kana waan ta'eef namni xinnaa fi guddaan hiyyeessaa fi sooressa otoo hin jedhuun hundi kan irratti birmatu maallaqa isaatiin humna isaatiin kan irratti birmate kan kooti jedheeti. Kana siin geessu uummata jechuun hin danda'amu amma kana. Kanaaf ammas hojiin kun xumura irra hin geenye ganaa amma gara 184 naannoo sanarra kan jiru kana ol deemamuu qaba. Hojii guddaatu hojjetamuu qaba. Uummanni keenyis haa ta'u namni keenya addunyaarra iddoo adda addaa jiru kunis haa ta'u akkuma kanaan dura hojjechaa ture akkuma kanaan dura buusiidhaan haa ta'u ogummaadhaan haa ta'u karaa adda addaatiin hirmaachaa ture ammas cimeetti deemuun barbaachisaadha. Hin xumuramne ganaadha. Kana immoo karaa lachuunuu jechuudha. Tokko ijaarsa irratti waan buusuu qabnu waan gumaacha gochuu qabnu gochuudha. Dhagaa tokko buusuudha. Karaa ijaarsaatiin jechuudha. Kan lammaffaa gama dippiloomaasiitiin dhiibbaan nurratti godhamu kan iyya karaa adda addaatiin nurratti gaggeeffamaa jiru kan dhaamsisuudhaaf gaheen dhalataa nama biyya kanaa murteessaadha. Kuni waa'ee hojii paartii miti, paartii siyaasaa miti. Waa'ee hojii uummata kanaati, uummata Itoophiyaa maraati. Eessaa ta'u eessatti haa ijaaramu, eessatti haa dhalatu, eessarraa iyyuu haa dhufu. Kana beekee namni addunyaa irratti bobba'ee jiru kun uummanni keenya uummanni Itoophiyaadha. Akkuma kanaan dura gochaa ture horiidhaanis haa ta'u buusii adda addaatiin fi ogummaadhaan karaa dippiloomaasiis chaalenjii gochuudhaaf yookaan soba olola deemaa jiru kana dhaamsisuudhaaf gahee guddaadha kan qabu. Kanaaf ammas amma iyyootti kan ta'aa ture kun baay'ee nama gammachiisa. Akkaataa namni keenya socho'u waa'ee dhimma kana keessaayyuu waa'ee hidha haaromsa guddichaa kana irratti akkaataa namni waliigalee socho'u kana cimsineetti deemuun murteessaa ta'a. Kana hogoone xumursiisuudha. Xumursiisnaan immoo kuni piroojeektii tokko xumuruu miti biyyi kun mo'attee taatee akka mul'attu gochuudha. Mo'ataa taate biyyi kun. Piroojeektii kana xumurree jechuun yookaan meegaawaatii 5,150 maddisiisuu danda'u jechuun salphaadhaa miti biyya kanaaf. Kanaaf gama kanaan hundinuu irratti hirmaachuun akkuma amma
gochaa ture kana cimsee itti fufuun murteessaa ta'a kan jedhuun qaba. Walumaa galatti karaa dippiloomaasiitiin haa ta'u hawaasa kan yookiin lammiilee kan kakaasuutiin deeggarsa kan dura caala kasaan taasisaniinis haa ta'u hojiilee kan biroo irratti hojjechuuf kallattiin kaa'amanii jira maal hojjechuuf yaaddan? Egaa nuti amma akka garee waliigaltee kana gaggeessaa jiru irratti jara wajjinis kan deemamaa jiru ammas ejjennoon biyya kanaa ejjennoon Itoophiyaa uummata Sudaan miidhuudhaa miti yookaan uummata Gibsi lafarraa balleessuudhaa miti akka isaan jedhan lafarraa badaa jedhu uummanni Gibsi lafarraa badaa bishaan kun akkanatti hidhamee wanni taanaan hin bannaa jedhu sanaa miti kan nuti qabannee deemaa jiru akka biyya kanaatti kan ilaalamaa jiru waliigallee haa deemnuudha. Waliigaltee kana uumuudhaaf immoo amma barreeffama adda addaa akkuma dura jedhe asiif achi barreessan kana otoo hin taane taa'anii irratti dubbachuu. Nuti ammas ejjennoon Itoophiyaadhaa kana gama dippiloomaasiitiin iddoo adda addaatti kan jiru kana waca jiru kana dhaamsuun kan danda'amu taa'anii irratti dubbachuudhaan fala kennuudha malee UN Security Council kan jedhamutti iyyachuudhaan yookaan biyya Ameerikaatti iyyachuudhaan yookaan biyya biraatti iyyachuudhaan waan dhufu hin jiruudha. Maaliif dhugaa qabna dhugaa kana irratti gadi teenyee haa dubbannu irratti haa mari'annu falaa kenninuu ammas kan jennu ammas kan qabamee jiru wanni kun itti fufuu qaba negotiationiin kun itti fufuu qaba amma akkuma dura jedhe dura ta'an gamtaa Afrikaadhaa Senegaali pirezidentii Senegaaltu gaggeessuu qaba soo gama sanaan akkaataa itti deemamuu qabu irratti cimsinee itti deemuudha gama keenyaanis jarris gara kanatti dhufuu qabuudha kanaaf wanti isaan miidhu hin jiru garuu nu miidha soo jedhan immoo adda baasanii haa dubbatanii irratti walii galuudha waa baay'ee irratti walii galamee dhufee ture waa baay'ee irratti garuu turamee immoo ana irratti walii galame sun diigameet dhimmi biraa dhufa so kun immoo amma kan isaan kaasan ammas Itoophiyaan kophaa ishee murteessitee Itoophiyaan kophaa ishee raawwattee bishaan hidhuudhaaf yookaan qabuudhaaf kophaa ishee raawwattee humna enerjii madda kana eebbisuudhaaf kophaa ishee raawwattee kan jedhu kan iyyannoon isaanii biyyi kun mirga kana qabdi qabeenya kana qabdi of harkaa bishaan hidhuudhaafis jara akka miinetti immoo kan immoo bishaan keessa kan immoo akka humna maddisiisu gochuudhaaf mirga guutuu qabdi kana beekuutu isaan irra jira so gama kanaan nutis cimsinee ejjennoo keenya qabannee itti deemuudha jaras kan ta'uu qabu isaanis gara keenyatti dhufanii dhimma kana irratti gadi qabnee hojjechuun barbaachisaa ta'a gara dippiloomaasiitiinis akkuma calqabe keessaayyuu waggootii lamaan darba kana irratti hojiin hojjetame guddaa hojii guddaatu hojjetame gama dippiloomaasiitiin isa cimsanii itti fufuun barbaachisaadha. Ejjennoo keenya qabannee itti deemuun barbaachisaadha. Akka mootummaatti yookaan akka Itoophiyaatti ejjennoon dhimma kana irratti qabnu kana jedhamee ifatti lafa taa'ee isa irratti immoo namni hunduu hojjechuun murteessaa ta'a. Sana yoo ta'e rakkoon dhufus hin jiru piroojeektiin kunis xumuramee tajaajila barbaachisu uummata kanaaf uummata Itoophiyaaf hin kennaa kan jedhuun qaba. Dhumarratti lammiilee keenyaafis haa ta'u qaama kamiyyuu akka ergaatti akka dhaamsaatti wanti dabarsitan yoo jiraate. Ergaan ani qabu wanti calqabame guddaadha. Kan calqabame immoo qaama mootummaa qofaa miti uummata Itoophiyaatu calqabe. Uummata Itoophiyaa kan biyya keessa jiraatu qofaa miti biyya addunyaarra kan jiru hundatu irratti hirmaate. Kuni waan guddaadha. Ammas immoo piroojeektiin kun akkuma dura jedhe meegaawaatii 5,150 keessaa amma kan mandisiifne 3,375 ganaa nu hafaa jechuudha baay'ee. Hojiinsaa irra caalaan haa xumuramu malee hojii hanafu jira. So kanaaf akkuma kanaan dura hirmaachaa ture akkuma kanaan dura gumaachaa ture maallaqaanis haa ta'u ogummaadhaanis haa ta'u karaa danda'u hundaan irratti hirmaatee piroojeektii kana xumursiifnee dhibbaa dhibba xumuramee tajaajila kennisiisuu danda'uun waan guddaadha bu'aa guddaadha biyya kanaaf. Qaama mootummaatiif miti kun dhalataa biyya kanaa tokko tokkoof bu'aa guddaa qaba. Iddoo addunyaa irrattis fudhatamni inni qabnullee nam tokko tokkollee qabu hin dabalaaf waan guddaa qaba. Kana biratti immoo dinagdeen biyya kana keessatti sochoosuu danda'u baay'ee guddaadha. So kanaaf waan guddaan eegalamee jira. Amma asirra kan ga'es tumsa uummataa waan qabuufi tumsi uummataa kun uummanni iddoo hunda jiru uummanni biyya kana dhimma kana irratti tumsee akka inni xumuramu gochuun barbaachisaa ta'a. Kana fudhannee yoo deemne bu'aa guddaa biyya kanaaf buusuun hin danda'ama kan jedhu ergaan qabaa jechuudha. Sadarkaa ministeera deetaatti gorsaa ministeera bishaanii fi enerjii akkasumas immoo miseensa garee mari'attoota dhimma haaromsa guddichaa obbo Mootummaa Maqaasaa kallattiidhaan istuudiyoo keenyatti argamuudhaan marii bareedaa kan akka nooliin taasiftan waan nooliin taasiftaniif hedduu galatooma ulfaadha fayyaa ta'a. Galatooma jiraadhaa isinis fayyaa ta'a.
Egaa kabajamtoota daawwattoota keenya akkasumas dhaggeeffattoota keenya dhimma hidha haaromsa guddichaa Itoophiyaa irratti hojiilee akkamitti hojjetamaa jira keessumattuu hojii dippiloomaasii waliin wal qabatee hojiileen hojjetamaa jiran maal fakkaatu gara fuulduraatti immoo maaltu hojjetamaa jira deeggarsi uummataa maal ta'uu qabas kan jedhu irratti sadarkaa ministeera deettaatti gorsaa ministeera bishaanii fi enerjii akkasumas miseensa garee mari'attoota dhimma hidha haaromsa guddichaa obbo mootummaa maqaasaa wajjin marii taasisnee kana fakkaata isin jalqabaa kaastanii hangammaatti waliin waan turtaniif ulfaadhaa galatoomaa isiniin jenna qophiileen keenya itti fufu turtii gaarii.